Guyyaa Har'aa Caamsaa 5 2026 mootummaan United Arab Emirates naasuudhaan dammaqeem labsii ariifachiisaa fi aariin guutameem addunyaatti labseem oduun isaam onnee gabaa addunyaam karraasuudhaam dooniin boba'aa guddittiin kan kaampaanii Biyyoolessaa Boba'aa United Arab Emirates taateem Hulaa Hormuz qaxxaamuruuf yeroo yaaltuun ronotaam of-ajjeesoo Eegdota Warraaqsa Islaamaa Iraan lamaan Haleelamanii dho'insiim irratti mudatee jiram bal'anasaa qabannee jirram. Gama kaaniin Eegdonni Warraaqsaa Iraan bediroowwan saffisaa isaanii bobbaasuun doonii daldalaa Koriyaa Kibbaa tokko Hulaa Hormuz irraa humnaan to'atanii gara buufataa Iraanitti geessanii jiru. Eegdonni Warraaqsaa Maaliif doonii Koriyaa Kibbaa filatan bal'anasaa ni dhageessu. Ragaaleen idil addunyaa warri sobuu hin dandeenye kanneen sochii dooniiwwan addunyaa saatalaayitiin hordofan sa'aatiiwwan 24 darban keessatti dhugaa dirree galaanaa jiru saaxilanii jiru. Wanti Tiraamp injifannoo fi bilisummaa jedhee labsee abjuutee hafee jira. Ragaaleen kun ifa godhanitti Hulaan Hormuz inni dhiigni diinagdee addunyaa keessa yaa'u ammallee guutummaatti mormii tokko malee harka sibiilaa fi to'annoo eegduu warraaqsa Iraan jala jira. Kun kufaatii Peentaagoon qofa osoo hin taane kufaatii hamilee fi hooggansa Ameerikaa addunyaa duratti salphisee jira. Yoo xumuraatti nu faana turtan iccitii kana bal'inaan ni dhageessu. Qophii keenya like gochuun jalqabaan affeerraa keenya yeroo maraati. Yooyaam ashamaar kafuuneem kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kun Oromiyaa 24 News ram. Kanneen chaanala YouTube keenya faaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya taam. Qophiin keenya namoota hedduu biraa akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaam. Haga xumura qophii keenyaatti turtii gaarii. Galaan Oman FM Hulaan Hormuz waggoota kunnan darban keessaa ujummoo dhiigaa diinagdee addunyaa jedhamee faarfamaa ture. Har'a guutummaatti dirree dho'insaa aarii fi dhiphinaatee jira. Yeroo masaraa White House keessatti pireezidaantiin Tiraamp uggura galaanaa goonee jirra. Iraan jilbeenfatteetti jechuun of jajjabeessu. Teheraan irraa deebiin lafee cabsuun kan diinagdee addunyaa kutuun bishaan Faars irratti labsamee jira. Har'a addunyaan dhukaasa miisaayilaam osoo hin taane dhiyyiinsa dippiloomaasii fi dhiphina biyya badhaatu Arabaa tokko dhageessee jirti. Meeshaa waraanaa fi diinagdee madaallii addunyaa garagalchaa jiru kana ija xiinxalaatiin ilaallu. Guyyaa kaleessaa wiixataa mootummaan United Arab Emirates naasuudhaan dammaqeem labsii ariifachiisaa fi aariin guutameem addunyaatti baase. Oduun isaa onnee gabaa boba'aa addunyaa kan dhaabudha. Dooniin boba'aa guddittiin kan kaampaanii Biyyoolessaa Boba'aa United Arab Emirates taate Hulaa Hormuz qaxxaamuruuf yeroo yaaltu ronotaam Eegdota Warraaqsa Iraan lamaan Haleelamtee jirti. Akkuma oduun kun been ministeera dhimma United Arab Emirates dallansuudhaan boba'ee iyyata isaa gara addunyaatti dabarsee jira. Haleellaa kanaam saamicha galaanaa fi gowwoomsaa diinagdee jechuun moggaase. United Arab Emiratesiin waraqaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii UN'tti ergiteen Iraan murtii mana maree nageenyaa UN lakkoofsa 2817 cabsiteetti. Addunyaan atattamaan gidduu seeneem Hulaa Hormuz banu jechuun waamicha gootiin. Garuu uffata dippiloomaasii aarii kanarraa saaqneem dhugaa waraanaa fi xiinsammuu kana duuba jiruum haa xiinxalluun. Iraan maaliif doonii United Arab Emirates ADNOC filattee rukutteem kuni dogoggoraa tasaa miti. Kun ergaa sibiilaa fi ibiddaatiin. Ergaan isaa inni jalqabaam United Arab Emirates michuu dhiyoo Ameerikaa fi Israa'el ta'uu isheeti. Uffataaleen waraanaa Ameerikaa kanneen akka Al-Zafraam United Arab Emirates keessa jiru. Iraan waraana guyyoota 40 darbee sana keessatti waadaa tokko galtee turte. Biyya Arabaa kamiyyuu yoo Ameerikaadhaaf buufata ishee eeyyamte bu'uuraaleen diinagdee ishee guutummaatti ni barbadaa'u. Har'a yeroo Tiraamp doonii waraanaa isaa fidee Iraaniin bishaan irraa ni uggurra jedhu Iraan ammoo dachee qarqaraarraa diroonii furguggisuun doonii United Arab Emirates haleeltee jirti. Ergaan isaa Ameerikaan isiniin eegdu yoo nuti boba'aa keenya gurgurachuu dhabne onneen diinagdee keessanii bishaan Hormuz irratti awwaalamaa. Ergaan isaa inni lammaffaan madaallii waraanaa asimeetirik warfariiti. Iraan xiyyaara F-35 hin qabdu. Dooniiwwan xiyyaaraa baatanis hin qabdu. Garuu diroonii xiqqoo doolaara 10,000 hojjetamtu kan ijaaraa darii jala miliqxuu fayyadamte. Doonii boba'aa doolaara miliyoona 100 lakkaa'amuu fi boba'aa addunyaa sooru daqiiqaa tokko keessatti dhabamsiisuu dandeessi. Iraan meeshaa isaanii qofaam haleella malee hunda isaa hin gumnu jechuun of to'annoo waraanaa ishee agarsiiftee jirti. Miidhaa diinagdee tarkaanfiin kun fiduu danda'u haa herregnu. Haleellaa doonii United Arab Emirates ADNOC kan hordofe
Saaxilee muraasa dhufan keessatti gatiin inshuraansii dooniiwwanii daangaa darbee samii tuquuf deema. Kaampaaniin inshuraansii lixaa kamiyyuu doonii gara Hulaa Hormuz deemtuuf wabii seenuu ni sodaata. Kana jechuun daldalli boba'aa addunyaa ni dhaabbata. Gatiin boba'aa bitaa fi mirgatti ni dho'a. Diinagdeen addunyaa guutummaatti ni laamsha. Ameerikaan humna waraanaatiin daldala to'achuuf yaaltus Iraan diroonii tokkoon sirna diinagdee dhiyaa onnee dhaabuuf humni ishee akka guutuu ta'e mirkaneessitee jirti. Walumaa galatti taateen kun dhukaasa qawwee dileerraa gara waraana eenyuutu ulaa kana to'ataa isa jedhutti ce'ee jira. United Arab Emirates iyyuu dandeessi Tiraamp miidiyaatti dhaadachuu danda'a. Garuu dhugaan bishaan faarsirra jiru tokko qofa. Gooftaan Hulaa Hormuz teeknooloojii Ameerikaa osoo hin taane diroonii fi misaayila lafa jalaa Iraaniiti. Iraan yoo dhiiga koo kuttan anammoo jummoo dhiiga addunyaa nan kutaa jechuun daldala addunyaa qabattee Tiraampiin jilbeenfachiisuuf qophii ishee xumurtee jirti. Addunyaan amma Ameerikaan of tolummaa ishee liqimsitee ulaagaa Iraaniif ni jilbeenfattimoo. Hulaan Hormuz dambalii boba'aa fi ibiddaatiin gara zoonii du'aa guutuutti jijjiiramaa laata jechuun hafuura qabattee eegaa jirti. Ameerikaan uggura galaanaa labsitee Hulaa Hormuz doonii waraanaa isheetiin cuftee qofatuun asirra darbuu danda'a. Iraan boba'aa ishee gurgurachuu hin dandeessu jechuun of tolummaadhaan yeroo labsitu har'a ganama Peentaagoon ibsa injifannoo fakkaatu baase. Dooniiwwan waraana keenyaa warri misaayilaa ofirraa ittisan Hulaa Hormuz cabsanii seenanii jiru. Dooniiwwan daldalaa Ameerikaa lama nagaan dabarsineerra jiran. Tiraampis kanaaf akka injifannoo guddaatti dhiyeessuuf yaalee jira. Garuu faarsonni gowwaa miti. Filannoon isaanii waraana madaallii ture. Ameerikaan ani gooftaa bishaaniitiin yeroo jettu Iraan ammoo bishaan kun kan kootiin seera kootiin malee namni asirra darbuun adabbii dhandhama jechuun akkuma Ameerikaan doonii ishee dabarsiteen eegdonni warraaqsaa Iraan bidiruuwwan saffisaa isaanii bobbaasuun doonii daldalaa Koriyaa Kibbaa tokko Hulaa Hormuz irratti humnaan to'atanii gara buufataa Iraanitti fidan. Maaliif doonii Koriyaa Kibbaa filatan? Kuni iccitii dippiloomaasii fi diinagdee isa guddaadha. Tokkoffaan ergaa michoota Ameerikaatiif. Koriyaan Kibbaa michuu dhiyoo Ameerikaati. Biyyi kun diinagdee isheetiif boba'aa Hulaa Hormuz irra darbuun harka 70 ol irratti hirkatti. Iraan doonii kana yeroo qabdu Koriyaa Kibbaa fi biyyoota dhiyaa hundaaf ergaa dabarsitee jirti. Ameerikaan isin eeguu hin dandeessu yoo nuti eeyyamne malee boba'aan gara biyya keessaniin deemu. Lammaffaan kasaaraa piroojeektii bilisummaa Tiraampiidha. Tiraamp dooniiwwan ugguraman nan baasa jechuun yeroo lallabu Iraan ammoo doonii haaraa nan qaba jetti. Kuni uummata addunyaa fi kaampaaniiwwan inshuraansii biratti Projektiin Ameerikaa kun fashalaa fi balaa kan qabu ta'uusaa mirkaneessa. Ergaan isaa sadaffaan murtii abbaa biyyummaati. Jeneraal Ali Abdullaahin akkuma akeekkachiise dooniin daldalaas ta'e waraanaa eeyyamaa fi to'annoo keenya malee yoo Hulaa Hormuz qaxxaamure nageenya isaa balaarra buusee jira jedhe. Iraan doonii Koriyaa Kibbaa qabuun ishee Hulaa Hormuz guutummaatti to'annoo seeraa fi waraanaa ishee jala akka jiru ifatti hojii agarsiistee jirti. Ameerikaan ammaa dhoqqee ofii isheetii bocce keessatti haftee jirti. Dooniiwwan daldalaa Ameerikaa lama dabarsiteetti ta'a. Garuu dooniiwwan daldalaa biyyoota addunyaa 850 ol ammallee bishaan faarsirratti ugguramanii ta'u. Humni galaana Ameerikaa dooniiwwan kana hundaa tokko tokkoon eegaa dabarsuu danda'a gaaffii jedhuuf gonkumaa hin danda'u. Kasaaraan diinagdee isaaf dhiphinni waraanaa Peentaagoon ni dhabamsiisa. Iraan doonii Koriyaa Kibbaa kanaa akka qabiyyee siyaasaatti itti fayyadamti. Doonii kana gadhiisuuf uggura diinagdeen irraa kaasaa yookaan qarshii biyya alaatti dhorkameenaaf deebisaa jechuun madaallii marii Islaamabaad gara ofiitti dabarsuu dandeessi. Tiraamp namichi kiyyoo xaxuuf dhufee ofuma kiyyoo faarsotaa keessa seenee hafuura citee jira. Har'a Caamsaa 2026 addunyaan dhugaa dhooftu tokko ijaan argaa jirti. Empaayer Ameerikaa inni gooftaa addunyaatti jedhamee of jajuun dachee fi galaana faarsi duratti fala dhabee akkamittiin akka hantuutaa kiyyoo keessatti raafamaa akka jiru saaxilamee jira. Yeroo pireezidaantiin Doonaald Tiraamp masaraa White House keessa taa'ee of tuulummaadhaan labsii adda addaa baasuun Iraan ammoo callisaa tarsiimoo fi murannoo seena qabeessaan madaallii addunyaa garagalchaa jirti. Meeshaa waraanaa xiinsammuu fi shira dippiloomaasii kana ija xiinxalaatiin ilaallu. Waraanni Ameerikaa fi Iraan eegalee erga ji'a lama guutees galaana Arabaa fi Hulaan Hormuz guutummaatti zoonii du'aa ta'anii jiru. Dooniiwwan daldalaa 850 olii fi hojjettoonni galaanaa 20 ol akkuma namoota mana hidhaa dukkanaa keessaa galfamaniitti galaana kanarratti ugguramanii hafanii jiru. Ameerikaan duraan uggura galaana labsitee Iraaniin beelessuuf yaaltee turte. Garuu Iraan deebistee ulee sanaa Ameerikaatti cabsitee jirti. Amma Tiraamp kasaaraa diinagdee addunyaa fi qaanii kana jalaa ba'uuf jecha shira haaraa piroojeektii bilisummaa jedhamu labsee jira. Kaayyoon piroojeektii kanaa Tiraamp nuti sababa namoomaatiin dooniiwwan ugguraman kana daandii haaraa kibba Hulaa Hormuz yookaan bishaan Oomaan keessaan baasnee ni baraarra jechuun
toora turuu sooshaal irratti of faarsee garuu waraqaa namoomaa kana duubaan eeboo waraanaatu dhokatee jira. Ameerikaan dooniiwwan daldalaa kana baasuuf loltoota 15,000 xiyyaarota 100 olii fi dooniiwwan waraana misaayilaa baatanii fiduuf qophooftee jirti. Kuni duula namoomaa osoo hin taane duula cabsanii darbuuti. Garuu faarsonni gowwaa miti. Seenaa isaanii keessatti waraana warra Giriikii, Roomaa fi Mongoolota obsaa fi tarsiimoon lafaan kan argaan har'as tooftaa Tiraamp kana daqiiqaa tokkotti fashaleessan. Jeneraal Alii Abdullaahin sagalee gootummaa fi murannoon guutameen addunyaatti labsee Hulaa Hormuz keessaa doonii daldalaa asteem kan waraanaa eeyyamaa fi to'annoo humna waraanaa Iraan malee yoo socho'e dacheen bishaanii sun qabrii isaanii ta'a. Humni alaa kamiyyuu yoo as dhiyaate deebiin keenya ibidda qofa. Kun ergaa ifaadha. Iraan Ameerikaan dirree koo keessatti seera naaf baasuu hin dandeessu. Gooftaan bishaan kanaa anuma qofa jechuun aangoo ishee mirkaneessitee jirti. Wanti hunda caalaa Ameerikaa qaanessi ammoo deebii addunyaa fi michoota isheeti. Tiraamp dooniiwwan isiniif baasaa kottaa na hordofaa yeroo jedhu kaampaaniiwwan doonii idila addunyaa sodaatanii jiru. Nuti boombii bishaan jalaa fi misaayilam Iraan sodaannam Tiraamp hordofnee bishaan kana hin seennu jedhanii didan. Pireezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron illee Ameerikaan kophaa ishee waan maraatummaan hojjettu kana keessaa nuti hin seennu nagaan dhufuu kan danda'u yoo Iraan waliin mari'atan qofa jechuun Tiraamp salphisee jira. Maaliif waraanni addunyaa hundi bishaan xiqqaa kana irratti rarra'e? Maaliif Ameerikaan xiyyaara ammayyaawaa qabaattus hulaa kana qabachuu dadhabde? Hulaan Hormuz ji'oogiraafii addunyaa keessatti kokkee diinagdee addunyaa jedhameeti beekama. Inni galaana Faarsii fi Garba Oomaan gidduu jira. Bal'inni isaa bakka hunda caalaa dhiphatu kiiloomeetira 33 qofa. Iddoon dooniiwwan gurguddoon itti qaxxaamuran ammoo kiiloomeetira 3 qofa bal'ata. Dhiphina kanaan guyyaatti boba'aan barmeelii miiliyoona 20 ol darba. Kuni boba'aa addunyaan guyyaatti dhimma itti baatu keessaa harka 5ffaadha. Gaaziin uumamaa addunyaa harki guddaan karaa kana ba'a. Yoo hulaan kun cufame warshaaleen Chaayinaa, Jaapaanii fi Awuroopaanii dhaabbatu. Gatiin boba'aa samii tuqaam uummanni addunyaa qaala'insa jireenyaa fi beela keessa seena. Iccitiin jabinaa Iraan hulaa kana irratti qabdu uumama ji'oogiraafiidha. Daangaan kaabaa hulaa kana guutummaatti dachee Iraanitti aanee argama. Qarqara galaanichaa gaarreen dhagaa fi tulluuwwaniin kan uwwifame yoo ta'u, Iraan gaarreen kana keessatti holqa qotattee misaayilotaa farra doonii, roonotaa fi raadarii dhoksitee jirti. Yeroo dooniin waraana Ameerikaa bishaan dhiphaa kana keessa seentu, isheen doonii humna qabdu osoo hin taane hantuuta kiyyoo keessa seente taati. Iraan doonii sana rukutuuf misaayila gurguddaa hin barbaaddu. Bidiruuwwan xixiqqoo fi saffisoo dhibbaan lakkaa'aman warra boombii hidhatan yeroo tokkotti itti roobsitee sirna ittisaa doonii Ameerikaa liqimsuun doonicha bishaan jalatti awwaalti. Dabalataan Iraan boombii bishaan jalaa baay'inaan facaasuun bishaanicha guutummaatti summeessuu dandeessi. Ameerikaan samii to'achuu dandeessi garuu dachee fi bishaan uumamaa murannoo saba Faarsii wajjin hidhamee jira. Hulaan Hormuz har'a bishaan qofa miti inni seefii sibiilaa morma Ameerikaa fi diinagdee warra dhiyaatti qabamedha. Iraan osoo boombii nuukileeraa hin dhukaasin Hulaa Hormuz qofaan addunyaa jilbeenfachiistee madaallii humnaa guutummaatti garagalchitee jirti. Waraanni kun dhugaa tokko ragaa ba'a. Teknooloojiin doolaara biiliyoonaan bitamu uumama dachee fi qutannoo sabaa tokko cabsuu gonkumaa hin danda'u. Ragaaleen idil addunyaa warri sobuu hin dandeenye kanneen sochii dooniiwwan addunyaa saatalaayitiin hordofan sa'aatiiwwan 24 darban keessatti dhugaa dirree galaanaa jiru saaxilanii jiru. Wanti Tiraamp injifannoo fi bilisummaa jedhee labsee abjuu guyyaa saafaatti hafee jira. Akka ragaaleen kun ifa godhanitti Hulaan Hormuz inni dhiigni diinagdee addunyaa keessa yaa'u ammallee guutummaatti mormii tokko malee harka sibiilaa fi to'annoo eegduu warraaqsa Iraan jala jira. Kun kufaatii Peentaagoon qofa osoo hin taane kufaatii amilee fi hooggansa Ameerikaa addunyaa duratti qullaa dhaabedha. Mee ololaa fi soba raayyaa galaana Ameerikaa xiinxallu. Kaleessa miidiyaaleen warra dhiyaa Ameerikaan Hulaa Hormuz keessatti daandii nagaa haaraa saaqteetti dooniiwwan nagaan darbaa jiru jechuun olola dabarsaa turan. Haa ta'u malee ragaaleen saatalaayitii bishaanii dhugaa kana kuffisanii jiru. Daandii sobaa Ameerikaan saaqneera jettu kana keessaa dooniin daldalaa tokkollee osoo socho'u hin mul'anne. Xaabni Ameerikaan dooniin guddittiin Maayersek hulaa kana qaxxaamurteetti jechuun lallabdillee olola qofatti hafee dhaabbatichi yookiin ragaan idil addunyaa tokkollee kana hin mirkaneessine. Wanta asirratti ifa ba'e Ameerikaan lola qilleensaa irratti olola miidiyaadhaan injifannoo sobaa argachuuf yaaltus dhugaan bishaan Hormuz irra jiru garuu Ameerikaadhaaf kufaatii ta'ee jira. Dooniiwwan Ameerikaa fi xiyyaaronni ishee 100 ol naannicha jiran sagalee fi aara qofa ta'anii hafan malee madaallii waraanaa yookaan to'annoo galaanichaa taakkoo tokkollee jijjiiruu hin dandeenye. Iraan meeshaa waraanaa doolaara biiliyoonaan lakkaa'amutti osoo hin hajamin kutannoo fi tarsiimoo jabaa fayyadamtee
diina ishee of tuulaa sana bishaan irra dhaabdee salphisaa jirti. Kufaatiin piroojeektii bilisummaa Tiraamp kun dhugaa guddaa tokko addunyaatti labsee jira. Furtuun Hulaa Hormuz harkatti Iraan keessaa hin baane eenyumaayyuu aangoo Iraan Hulaa Hormuz irratti qabdu caalaatti jabaatee jira. Yaaliin idil addunyaa kamiyyuu kan Hulaa Iraan jalaa baasee addunyaatti dabarsuuf yookaan daandii daldalaa Iraaniin ala uumuuf godhame hundi guutummaatti fashalaa jira. Walumaa galatti har'aa Caamsaa 5 2026 Ameerikaan gooftummaa galaanaa ishee dhabdeetti. Tiraamp waraana eegalee dooniiwwan daldalaa fi waraanaa tuulee Iraan jilbeenfachiisna jechuun yeroo abjatu Iraan ammoo Hulaa Hormuz harka isheetti qabdee dooniin kamiyyuu eeyyama kiyyaan malee as keessa hin darbu jechuun ofitti amanamummaa guutuun teessoo ishee irra teessee jirti. Waraanni kun amma qawweedhaan qofa osoo hin taane maqaa fi kutannoodhaan Iraanitti harka kennee Tiraampiin salphina seenaa keessatti galmeessaa jira. Addunyaan amma Ameerikaan sobdee yeroo lallabdu Iraan ammoo dhugaadhaan galaana to'attee gootummaa ishee yeroo mirkaneessitu ija banattee daawwachaa jirti. Egaan kabajamtoota dhaggeeffattoota Oromiyaa 24 News qophii guyyaarraaf qabannee dhiyaannee asuma irratti goolamaa kanneen chaanala YouTube keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuun maatii keenya ta'aa. Qophiin keenya namoota hedduu bira akka ga'uuf like share gochuun waliif qooduun dagatinaa. Gaxumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.